sagantaa kamiyyuu sabni keenya Oromoon yeroo eegalu eebbaan eegalaa jedhu akkasimi warri keenya waan hundaa'ee jalqabdan eebbaan jalqabaa jiru waan hundaa kanaaf jaarsonni eebbaa maanguddoo tokkummaa caalaa gara waltajjiitti nu dhufu maanguddoo ashannaa fi maanguddoo keenya kabajamaa Diidhaa Dirribaa maanguddoo kabajamaa Diidhaa Dirribaa gara waltajjiitti ni goota Diidhaa Dirribaa gara waltajjiitti irra caalaatti abbaa ardaatis waan ta'aniif isaanii akka gadaatti waamne malee jaarsonni gurguddoon jirtu kan akka Mammuree Tasfaayee faanis waan jirtaniif nuuf folchaa ayyee nuuf folchaadha. Waaqni nagaan nu bulche nagaan nu haa oolchu hamaan gargar nu haa oolchu tolasaa wajjin nu haa oolchu irraa gora nu haa oolchu dogongora nu haa oolchu dolollo gogdu nu haa baasu dubbii warra hamaa jalaa nu haa baasu Waaqni biyya keenya irratti nu haa itichu itittuu dhugaa nu haa baasu nuti kana jenna kana fee Waaqni itti haa guutu. Hayyo waaqa uumamaa gurraacha garaa garbaalee immoo garaa taliilaa kan nagaan nu oolche nagaan nu bulche hamaan maataa nurraa qabe tolaan nutti qabe kan irraan dhufe jalatti nu oolche kan jalaan dhufe irratti nu oolche kan mirgaan dhufe bitatti nu oolche kan bitaan dhufe mirgatti nu oolche kan kana maraa cabsee dhufe irra nu haase aartiin keenya biiftuu taate addunyaatti haa iftu abidda tulluurraa taate gamaa gamanatti haa iftu dacheen Oromiyaa walaboomtu qoodaadhaan quufaaf gabbina. Ayyeena of qalchaa Waaqni nagaan nu oolche nagaan nu haa bulchu hamaa nurraa haa qabu gaarii nutti haa qabu kan isaan irraa hafte Waaqni itti haa guutu galatoomaan jedha. Ayyee maanguddoota keenya gara teessoo isaaniitti nu deebisanii Ogaanis isin eebbisaa wanti isaan hambisanii jiraate Waaqayyo itti haa guutu. Ayyee galatooma egaa sagantaa har'aa kana keessummaa kabajaa tokko qabna. Keessumni isin hunduu keessummoota kabajaa kennedha. Achi keessaa garuu tokko keessummaan kabajaa kenna yeroo hunda osoo ofiin quufin rakkataa kan quufsu osoo ofiin nyaatin rakkataa kan nyaachisu osoo ofii seeraan hin baratin barattoota akka baratan kan taasisu weellisaa fi tola oolaa waldaa wal gargaarsa ifaa hoogganaa fi hundeessaa weellisaa aartistii keenya weellisaa ifaa Taliilaa. Haasaa baniisaa akka nu godhan gaagara waltajjiitti isaan affeereera baga nagaan dhuftanii akka isiniin jedhaniif. Hundi keessanuu galatoomadha. Waltajjii irratti sirba malee haasa'uu baay'ee natti ulfaata waan ta'eef dhiifama isin hundumtuu. Sagantaa kana irratti naaf affeeruu keessaniif guddaa baay'ee galatoomadha. Waaree aartii kana akka salphaatti ilaalinaadha. Iddoo aartistoonni bakka bu'an ijatti banatanidha. Iddoo waa'ee waltajjiidhaatti baranidha. Iddoo aadaa keenyatti guddisanidha. Tanaan dura magaalota Finfinnee keessatti saboonni biroo yeroo sagantaa akkanaa kana qopheessanii adeemsisan innaan argunan inaafa ture. Inni sun immoo jalqabeera kana caalaa sirriitti ni guddata. Garuu Oromoo Aart Institute qofa osoo hin ta'in ijoollee asitti baratan qofa osoo hin ta'in abbootiin qabeenyaatis mootummaanis qaamni ilaallatu hundumtuu tumsa gochuudha qaba. Ammarraa jalqabee sagantichi kan ifatti baname ta'uun ibsuu barbaada. Galatooma. Galatoomii ifa haasaa baniinsaa nu taasifteef egaa as keessummoonni hedduun ni jidduu jiru. Warri kalaqaan qopheessan kalaqaan beektu. Isaan keessaa qopheessitoota keessaa walakkaanaas jiru. Haftee baga nagaan dhuftan. Egaa gootota dhugaadhaaf jedhaniitiin aarsaa ta'an hundaaf ummata kanaaf isinis akka nuti waltajjii kana irratti dhaabanneetiin akka kanatti haasofnuuf aartii keenya akka hojjennuuf
aarsaataan gootota keenya hundaaf caalatti jiini kun immoo ka isaa kan ta'e qaalii sabaa keenyaa Hacaaluu Hundeessaatiif yaadannoo sammuu daqiiqaa tokko kaaniitiin goonu ta'a. Hundi keessanii teessoo keessanii naannoo kaa'atu. Galatoomaa egaa qaaliin sabaa yeroo hundaa bara baraan onnee kee keessa jiraata, onnee kiyya keessa jiraata, onnee ilmaan keenya keessatti jiraata. Hello. Qaitinya ballo barzafi qaqqallo ala shankor ganna amme sarganna watiyo marratu farado imimsitu korma gobe barodu oriware dedu yajiru biya orma Kajitana morma Akamin obsetura Waaqayyo mutafura Tuwayo Abaku abiyo Yabole yanambayo Sitani mayawa kayo Ada tuwayo Abaku abiyo Yabole yanambayo Sitani mayawa kayo yajiru biya orma muka jitana morma akamin obsetura waaqayyo mutafura Figa jirada wamburu waranyada Dukub sade dulumus kannaba seyoma
fiigaan jiraadha waan boruu warra nyaadha dhukkubsadhee dulloomus kan na baase yooma yaa jiru biyya ormaa muka cittaa nama ormaa akkamiin obsee tura waaqayyoo muddaa furaa. Sunuuda dhiisee bahee halkan guyyaa ta'ee kunoo baqattuu ta'ee amma eenyuun naaf nahee sunuuda dhiisee bahee halkan guyyaa ta'ee kunoo baqattuu ta'ee amma eenyuun naaf nahee yaa jiru biyya ormaa muka cittaa nama ormaa akkamiin obsee tura waaqayyoo muddaa furaa. Nagalatoma, thank you. Biftuu koo xiyya soddomaa urjii koo qarashanii koodee koo laga gamaa isan bulee iyyuuf ani ol fagaattus qilleensarraa da'attus bosona keessa muka raaftee akka qilleensaa lafa jirtuu na dhageessa hafuura keetu ana keessa obboroo barii kaasee hanga dhiya galgalaa yaada kee keessa oolee yaada kee keessan bulaa ani qurxummii lagaa yaanni keenaaf bishaanii keessi koo siif jiraata si dhabullee ijaanii hacee koo jaalala keetu miti siicoo isa bullaan dhangala'u yeroo eegee fooliin fidu hin alaa'u hin raamma'u hin moofa'u hin daanda'u daanoon nyaatee hin bososu naaf warqeedha sameen gosu garummoo gadoo kee barbaachan nuffee ergan hiikkadhee zinaara faarsuun kee qooqa koo cufee ergan fannisee kiraara ikiraan kee didee dhufee hoggayyuu natti marmaara noorii jedheen keessummeessa suma se'een ittoof dheessa al takkammoo balbala koo saaqee ba'ee sagal ala simildhadhee naaf dhufittaa laata jedhee dhiqadhee qaayya uladhee dhangaa naqee mijuu guutee siree afee marga kutee buna akaayee mana haree teessuma keessiif haxaa'ee bunni danfee manni aaree nan si eegaa atin dhuftu hafuura kee nattin himtu nan si eegaa ati homaa natti kaasta dhibee qomaa
taa'ee yaadee murtoodhuma kana booda maan gowwoma maan rakkadhe maan cinqiinsa du'aat ka'ee na wajjin ciisa jedheen diigee imaanaa koo haree gateen ixaana koo ofirraa hiikee lafa kaa'ee waan harki kee natti hidhee qubeellaan onnee jabaatee baasuuf jennaan ana didee maal godhugaa narraan citu firoomni kee mallattoon keenya dhiigaani onnee koo keessa dhokatta gaaddisa keessa yoo diiganii boojitee namooti taate dursaa laphee koo situ keessatti argama yoo falaxan lafee koo dhiiga koo dimbiibanii baqaqsanuu kalee koo gunuunfaanaaf taatetta miiltoo karaaf dhalee koo ormi jedhee dhaadatus akka waan si awwaale anis qalbiidhaa cabus lafa seente wallaale jaalalli kan koof kan kee miti jaalala haalaa onnee kootti kuullattee godaannisa bara bara kanaaf barri quufaanatti dhufee akka biilgeet sooromuyyuu hiyyoomee namaa gadi ta'ee meezoon narkaa dhibamtuyyuu hongeen bu'ee na haleelee boombaa harar yoon ta'eyyuu akka gamoo peentaagoonii taankiif boombiin na dha'eyyuu dhukkuba dhaba keetiif eelaa jaalala keetiin utuma dhukkubsadhu qaamatti dhiistee deemte ormatti hin gurguradhu eeyee qaamatti dhiistee deemte gabbaasee hin gurguradhu ormaaf nahuu dhiisiiti ijayyuun sukkuummadhu utubaa kee jigsee waarsaan cibsu diinqa koo gola kabaja keetti siif dhibaasee dhiiga koo onneen koo kan kee taate anin ta'u qaama ormaa kaayyoo keetiif jechan bula akka keetti cita mormaa karaa baasteen babal'isa gochaadhaanis siin mul'isa biqiltuu keen ol guddisa dhufeen galmee sii dubbisa nuti tokko irbuu qabna hidhadheera zinnaara koo waadaa galchee kiraara koo ulullee koon siif weddisa dibbee koonis suman dibbaa kanatti jaalattu jaaladhee kanan jibbitu dhuman jibba hamman dhufutti abjuu kootiin si laala manaaba koon si yaada baran jiraadhe hundumaa siif dhugaa keen barbaada hamman dhufutti afurri keenya simee dhibaayyuu koo haa soorratu ayyaanni jaalala keessa wajjiniin haa dubbatu hamman dhufutti tulluun jaalala keetii akka gaara mul'ata ija koo dura jira hogguu natti mul'ata onneen koo jaalala keen duude orma ni seensisu dukkan akka cillimootii lixuuf nama hin feesisu mooraa jaalala keenya qarshiin diiguun danda'u taankiif taayitaanis walitti hidhamnee deemna akka taayitaaniki dhugaa koo gara kuteessa koo ulfina koo dhuunfee dhiiga koo siif cuunfee kaayyoo kee milkeessaa fixeen sitti dhiyeessaa haqa keen kataba galmee dhugaarratti hoggayyuu siin jaalla jecha koo dhumaati galatoomaa Jirra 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 kunoo har'allee jirra jirra bullee barii arguuf garaa nu bal'isee yaanu'i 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 yaawaa irraanfachuuf yaawaa irraanfachuuf yaawaa irraanfachuuf yaanu'i yaawaa irraanfachuuf yaanu'i yaawaa irraanfachuuf yaanu'i yaawaa irraanfachuuf yaanu'i
tafkiidhaaf utaalchoo ergoodhaaf miliqqii dhaddee kutteen baaneef waayyuudhaaf rasaasa allaattiidhaaf kochoo allaattiidhaaf kochoo qocaadhaaf dhagaacha kennaa maaltu dhibaa jirra hunda baacha kennaa maaltu dhibaa jirra hunda baacha jirra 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 kunaa dhallee jirra jirra bullee barii arguu garaa nu bal'isee yaanu'i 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 yaawaa irraanfachuuf yaawaa irraanfachuuf yaawaa irraanfachuuf yaanu'i yaawaa irraanfachuuf yaanu'i yaawaa irraanfachuuf yaanu'i yaawaa irraanfachuuf yaanu'i mammoqsiisa uumamni seera uumaa dabsee raajiidha bara kanarraa jakaa erga buqqeen dhagaa cabsee namammaa kana mammoqsiisa raajiidha bara kana yaajamaa boolla keessa teessee boolla qotti dhaalabbaa isheet ilmoo birmaa shiran shiranii isaanoo nu doorsisanii akkan sirraa cituuf yaadanii maal godheenaan sirraa citaa maal godheenaan sirraa citaa si fudheen hamboo koolixaa si fudheen machaara lixaa si fudheen maccee koolixaa si fudheen baalee koolixaa si fudheen roobee koolixaa si fudheen adaamaa lixaa si fudheen biyya koolixaa si fudheen oromiyaa lixaa si fudheen biyya koolixaa shiran shiranii isaanoo nu doorsisanii akkan sirraa cituuf yaadanii maal godheenaan sirraa citaa maal godheenaan sirraa citaa si fudheen oromiyaa lixaa si fudheen biyya koolixaa si fudheen tuulamaa lixaa si fudheen maccaa koolixaa si fudheen booranaa lixaa si fudheen biyya koolixaa si fudheen oromiyaa lixaa sharaa shar godhuu garaa jaalalaa kam godhuu xinnoo sabbataan shab godhuu sabbannoo silaa hin citaa wayi sabbannoo silaa hin citaa si fudheen oromiyaa lixaa si fudheen baalee koolixaa si fudheen arsii koolixaa wayi si fudheen asaalaa lixaa si fudheen boqqojjii lixaa si fudheen adaamaa lixaa biyya abbaa kootiin si lixaa si fudheen oromiyaa lixaa si fudheen biyya koolixaa galatooma galatooma. ilma namaa jalqabaaf
dhumasa tilmaamuni in ulfaata waan hunduu makeessa ilmi namaa daggala turee buleet dabala ilmi namaa daggala turee buleet dabala ilmi namaa daggala turee buleet dabala ilmi namaa maalo daggala turee buleet dabala ilmi namaa daggala turee buleet dabala ilmi namaa maalo daggala turee buleet dabala essa jirta maalo kootu na wal'aanta essa jirta maalo kootu na wal'aanta aadaa fi addoo keetii yaadaa fi addoo keetii halkan ciisa dhabe waanuma kee yaadutti afirri badhabaa eegaraan akkamii kan koo ammas didee kunoo natti gabaa maala wayya kulleeto egaa maalidni fallito maala wayya kulleeto egaa maalidni fallito shaamate dhiiban tokkicha bawato walirraanu dhiiban foon tokko naafato gowwummaan aliimaa karaa fodda battu utuu nan siif jiru ormaaf soddaan taatu beebanuuf magdalaan Korabi ansadi ansi fudhen gala konna wajjin bade konna wajjin bade konna wajjin bade kabi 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 sagale ke tanawe talila ke kabana garana rasana akabaro shegana sagale ke tanawe talila ke kabana garana rasana akabaro shegana utenzi litabutenzi utenzi litabutenzi utenzi litabutenzi utenzi Vutenzi lita vutenzi, vutenzi lita vutenzi, vutenzi lita vutenzi, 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 vutenzi. Saboye ya gota koi Urole ya gota ko Anda be sanjalu ya gota koi Urole ya gota ko Opole sakole ya gota ko Urole ya gota ko Dagaba hasadari gibe Dagaba hasadari gibe Soda hati ya keroko Soda hati ya keroko Ithaleli yosi gabe mere ya gota ko Urole ya gota ko Amboko ya gota ko Amboga fatiti ya gota koi
gaafa lolaaf falmaa yaa goota koo ijoollee lixaa dhuftu yaa goota koo eenyaan baashii falmaa yaa goota koo warroolee hingeree yaa goota koo dhagabaan masaa daarii golja hin sodaati yaa qeerroo koo rigashole illoltere lolte la rigashole lolte durararge la rigashole bilashi bodi te la rigashole agansa kodofte la rigashole sirrano le lammi konan ture mal alami la rigashole sirrano le lammi konan ture mal sagal galara rigashole ya galgale situla rigashole malo ya kero kola rigashole anu jira jette la rigashole unjajjabe situla rigashole sirrano le lammi konan ture mal alami la rigashole sirrano le lammi konan ture mal alami dal tumanugi kaleta galgalal tumanugi ya galgale situlal tumanugi anu jira jettelal tumanugi unjajjabe situlal tumanugi bubugi ashimala kosinabdan alamilal tumanugi bubugi ashimala kosinabdan kadang akufdin kabasu ammanang afudira wa mungure ya gotako agadang akufdin kabasu ammanang afudira wa mungure ya gotako haacen goota mee walaloo waa'ee haacee xiqqoo tokko garuu xiqqoos miti qixxee bireeniif dishqaa akka boombiif rasaasaa qalamaan loggomee waraqaatti dhukaasa miira koo ibsadhen garaa kootii baasa. Guca aartii Oromoo faajjii qaalii sabaa hojii kee ceesifno harka mirgaan qabaa
Garaafsi dhiittate lammiif caraana waa'een kee akka ablee keessaan nu waraana waa'een kee akka ablee keessaan nu waraana ejjannoo jijjiirtee hin sharafne bakka dhugaadhaaf jiraatte hin boqonne takka eebbisaan du'e jedhee haaceen hin dhiifne sirbuu lubbuu qaalii kenne galmaan ga'uuf hirbuu xuruunfannee boonya nu keessaa hin baddu namuus hin dagatu siif hin dhiisu gadduu Oromoof dhalatte dirqama kee baatee dhugaadhaaf jiraatte sabaaf aarsaa taate dhugaadhaaf jiraatte sabaaf aarsaa taate qondaala aartii Oromoo dhugaaf kufee ka'u sirbee sirbisiisu malee bookkisee caraanu malee waltajjiin isaan ga'u abbaa aartii taatee waltajjiif waamamte cidha jaraa dhiiftee rakkoo sabaa dhufte Oromoon miidhamuu deddeebite himte wayyooma aartii keenyaa kan ulfinni siif malu kan rakkoo sabaa argee aartiidhaaf fala falu duree aartii keenyaa kan siin abdiin marge warra seenaa hate situ soqee arge dhaloonni si faarsee maqaa kee ol kaasa gumaa diinni dhokse Oromoon siif baasa gumaa diinni dhokse Oromoon siif baasa haacetu dubbate gaafa lubbuun jiru waa sabaaf gumaachuu gaafan didu hiruu gaafan haqa sabaa irra tarkaanfadhe gaafan haqa sabaa dubbachuu qaanfadhe gaafa waan danda'u sabaaf gochuu dhabe gaafa waan danda'u saba kootti dabe gaafan harkaan qabee haqa sabaa dabse ulee ormaa ta'ee yoon Oromoo cabse gaafas duuti tiyya gaafas du'e jedhaa naaf bu'aa naaf iyyaa gaafas duuti kiyya gaafas du'e jedhaa naaf bu'aa naaf iyyaa tasa dogoggortee dudduuba mil'anne sodaachisa diinaaf dhugarraan jallanne akka atuu jette lubbuu biliqa baatu maafan gola naannaa saba koo falmee du'een Taaddasaa Birruu ta'a Oromoo falmee du'een Laggasaa Wagii ta'a lubbuu keef sodaattee yoom gola naannofte saba keef falmitee duutee Taaddee taate Oromoo falmitee duutee Laggee taate faana xiiqini maltee dafqa kee cobsite ilkeef waraansa diinaa sabaaf jecha dhoksite gaafa kaampii cinaaksan yeroo baqa Sumaalee bara dabaan keenya lagaaf michoome situ nuuf birmate kan hafe wayyoome situ nuuf birmate kan hafe wayyoome yeroo sabni muddame gaaficha ammarreessa seenaan ati hojjatte hin badu nu keessa haacee ilma hundee galatoomi maleessa haacee ilma hundee galatoomi maleessa simboon kee daraaree maasiin keenya sone erga ati deemte qe'een keenyas one mi'aa dubbii keetii seeqa warqee caalu osoo akka Oromooti waaqi duuti siif hin malu baroodduu akka leencaa dirriftuu akka bokkaa qaalii Oromoodhaa hacee gaafa morkaa hojiin kee bara baraan diina ciisa dhoorka hojiin kee bara baraan diina ciisa dhoorka rakkoo dhufaa darbaaf nuuf keesse maloota kan irbuu baadhatu oomishte dhaloota seenaa nuuf wareegame goota nuuf wareegame seenaa isaan dhaadanna waggaa waggaan miti guyyaa guyyaan yaadanna waggaa waggaan miti guyyaa guyyaan yaadanna goota fakkaatti hin qabne kan amma fedhe ga'u haajii dhuga daamessi dhiira akka keetii da'u hojiin kee biiftuu ta'ee ifee mul'ata diidaa atin duune jirta nu keessaa qabda siidaa goonni dhugaaf jiraate kan sabaaf ta'e aarsaa ni boqotan du'u seenaatu isa faarsa bara baraan jiraatta dachee lafaa dhaaltee daraartee mul'atta eenyeen iyyuu caaltee namni akka keetii erga buusee bu'aa jiraataa bara baraati akkamittiin du'a lakki atin duune fuulduras hin duutu bara baraan mirgista gonkumaa hin guutu haacee seenatu faarsa jaarraa hedduu ce'ee irbuu isaa yoo nyaanne nutu dhaabbitti du'e
eeyyee irbuu kan keenyaan nu dhaamsa kan kee kalee lollee deebifannaa farda siidaa dabalee. Akkasimoo akkasii miti. Galatoomaa. Manke tulfate kana fina olte kinaf gadado kana fanargite anom nankabu watoko singodu dueba du sille ansini ramfadu anom nangabu watoko singodu dueba du sille ansini ramfadu tulfate kanafina olte rakkinaf gadado kanafan argite anom nankabu watoko singodu dueba du sille ansini ramfadu
በእኔ በኩል ያለው ነገር ደስ ይላል። ሰዋቶቹ ጥሩ ምላሽ ነው ያገኘው እና እንዴት ነው ባንተ በኩልስ? በእኔ በኩልም ጨርሻለሁ። የአርቲስቶቹን ዝርዝር አስገብቻለሁ። አሁን የሚቀረኝ ነገር የለም። አዋርድ እንግዲህ በተለየ ፎርም ባለፈው ዓመት ወይ ህዝቡ ጋር እንዲደርስ ብዙ ዝግጅት አድርገናል። ከአምና ላይ መሆን አለበት እና ባይዘይ እንትና ከሄለን ጋር መጣ እያወራ ነበርና ደስ የሚል ነገር ይዛለች እሷ። አሁን ራሱ እኮ እመጣለሁ ብላኝ ነበር
fayyuma nagaami ibdu nagaami fayyuma na beekte Fulli kun anaaf araamti. gaazexeessaa maal tollala jetteeti gaazexeessaa yaa Ani keessummeessu gaazexeessaa tokkotti baay'ee gammada. okay sagantaa TV bubbee roobii kiyya daawwatte jedhee abdiin qaba Bubbee roobii? yaa Dhageenye beeku. kaleessa galgala inni isaan funyoo nama dhiyeesseen ture Oh, nageenye. Garuu nan dhaggeeffadha, garuu nageenye. funyoo nama hin beektuyi isa kaaroo jedhee jiru sanii bada nagaa Nagaadhaawi. jirtu Jirra maali ani kanan jedhu mucaan kuni kaarolee jedha. Kaaroo kana jaalatanatti fakkaata. weellisaa lamaa dhufu hammanni kun qabu kaleessa galgala sagantaa TV bubbee roobii irratti dhiyeesse hawaasni kun akka ajaa'ibaa kana ilaalaa ture Maali nutoo bubbee roobii kanas hin beeknu. Kunoo televizyiiniin asuma oola. Nutis asuma oolla homaan beeknu. Eenyu namaan funyoo nama Eelaa lamdumaa gara fuulduraan homaan beeknu sagantuma sana. dalagaan akkamre Bareeda. Haa ta'u garuu eessatti jijjiiruu yaadda maqaa kana gara maaliif? maqaa kanas ni jijjiira jedhee yaada qaba amma garuu maqaa jijjiiruudhaaf maqaan kun yeroodhaaf icciti Oh, itti? Ani tilmaamu? Nan tilmaamu. Maal? waan gaarii maal tilmaamanii tilmaama ilmaame Bubbee roobii? Aduu kamisa? oh kuni maal ta'u roobii maal ta'u bubbee roobii akkama bo nagaa namni fayyuma nagaami ni beekte jedhee mayyaa deega sabbeenne lakki isa bo ana beekti qabu toora sooshaal miidiyaa irratti maqaa kana ni dhagaa garuu qaamaan si beeku dhiifamu kan beektu taanaan arra dabanii sagantaa keessatti na afeeri rakkoon qabu torbee dhufurraa si naffeera mana fudhadhaa hoogganaa kenni Ajaa'iban jedhe. Mucaan keenya hin toore. Toora yaada. Mucaan amma sana kana tokkattaa jiru. Ofii kaamlee biyya sontaan biyyi nu beekaa qabu namni kaamlee beekaa qabu maqaan kun akkas goona
Maka kana mo warri garee kun akka nageenye guyyaa gaabaa kana. Kanaafuu maqaan
dhugaatiif nyaata gurguruudhaaf yoo ta'e hool marga kee kan nagaa kunuun gaabii kees kan nagaa siif haa ta'u gaafa maqaa keetti hin jirre kool asinis kamiin mana bilookeetti jedhu Ana. si Ana. bilooksi haa godhuudhaan maqaa dhagaa, maqaa mukaa, maqaa simintootiin hin madaalu. Hin madaalu. Ijoolleen madaalu. Maqaa dhagaatiin, maqaa daaraatiin, maqaa simintootiin hin moggaasinaa. Maal taatanii sun? Maal taatanii? Maaliif xiqqoo isinitti ulfaatu? Gari dhugaatii wanti akka dubbachuu ture abiyyuu. Haqeen immoo dhiira dubara hojjetan waaqa sodaadhaan dura dubbachina. Haqeen wala ani xiqqaa qamar guddaa eegee gadi mudate eenyummaasaa kaayyoosaa gootummaasaatti mudate. Inni yoo miliyoonni uummata Oromoo keessa laata. Qottaa Qonni uummata Oromoo keessa jiraachuunsaa sila hin beekamaa. Beekamuun kiyya si inaafsisa yoo ta'e moqileese. Keessa akkanuma kunoo yoo ani waa dubbate inaaffat isinis dubartoonni biyya arabaatti ari'amtanii dhuftan mana dubartoota biyya arabaatti Dubaay ari'amtanii dhufanii jedha mana.
dhiifama kanarratti walii galtu. Walii galtu. Institute Artii Oromiyaa yeroo hundaa ji'aan sagantaa waaree aartii akkasii ni qopheessa. Hunda isaaniitu namoota asootamtii kana irratti perform godhan dandeettii isaanii argisiisan hundaayyuu hamilee keessaniin galateeffannaa. Waareen aartii marsaa shanaffaa kana fakkaata. Galatoomaa waraana bulaa deemanaa marsaatti aanu jaarraa ol argina. Fayyaa nuuf ta'a. Manke tulfate ka anafena